Yoon subii salaate ani hin galu. Gurbaa tokko dhufe, an sadarkaa ifitti godhuufi miti. Aboo Abdul, maaltu si jijjiiree naan jedhe. Salaata subii booda hin galu hin jeenan. Arrallee hin galle. Wallaahi dhufee salaata hin galle. Hanga aduun baatu sana. Hadiisa gubbaa kan qaraane, obboleeyyan kiyya Islaamaa. Akkanuma gubbaa qaroota kan agarre carri carri takka. Laalaa keessa isii qarree sharhii as itti harkifadhu, sharhii ulamaa'ii. Aaqila namaatii jechuun, obboleeyyan kiyya, nama yeroo isaa tana beekeen isin ja'a. Fi naa godhaa jechaati silaa akkaan an yaada qabutti har'aan tana yeroon hin dhufa jeetitiin yaada qaba ture. Garuu qaddara Allahu maa sha'a faal, waanuma Rabbiin fadheetutu ta'e. Mallattuma isaatiin agarsiise wallaahi. Waan inni an fadhu malee, yeroon an fadhe malee hin taatuu akkas je. Ayaan jeen gaanis qe'ee malee, garuu isin ofii naa godha. Ofii naa gotanii. Haasawni isii tuni haasawa bareedduu takka wallaahi, yeroo isii wajjita deemtu gabaabduu bareedduu takka, gurra qaamaa dura gurra qalbiitiin na dhaggeeffadhaan isiniin jedha. Haasawa isii tana jum'aata tokko wajji ilaalleeti dheeraadha tureen isiniin jedhe khuxba irratti guyyaa sana. Arraan tana paartutuu isaati jechuudha. Akkamitti mindoowwan umrii teessanii dachaa argachuu dandeessanii? Dhageessanii, mindoowwan umrii teessanii dachaa akkamitti argachuu dandeessanii ta jechuu irratti deemti. Anis kan hin dubbadhu, isinillee warra dhaggeeffatu warra itti faayidamu Rabbi nu haa godhu. Tokko tokkoo keenya Rabbii yaadaa muraada keenya Rabbi nu haa guutu. Haajaa teenya tafacaate cufaatu Rabbii walitti nu haa qabu. Ikhlaasaa fi ittibaa fi sidqii fi istiqaamaa Rabbi nu haa kennu. Yoo yaadattan guyyaa saniis akka fakkeenyaan nu galtu fakkeenya fudhanne, obboleeyyan keenya. Dhiirtoolee lamaatu jira. Qabxii walqixa fidan. Isaan lachuutu yuunivarsiitii takka seenan. Isaan lachuutu dipaartimantii gos tokkorraa eebbifaman. Garuu tokko damooza amatatti 1200 fudhata. Tokko ammoo 4000 fi laa kan 12,000 kan 4800 fudhataa waliin jenne, obboleeyyan kiyya. Yoo amman tana isin baatitti calculate gootanii, kaan baatii jirtutti qarshii 400 fudhata, kaan ammoo qarshii 1000 fudhata. Mee laali gaa, dipaartimantiin isaanii takka haa jennu, computer science haa jennuun. Lachuutuu 3.8 3.8 dhaanii eebbifaman. Garuu tokko damoozi isaa guddaa, tokko damoozi isaa xiqqaadha. Maaliifi akkana taatee ta jettu waan akkana irratti deemna. Ibaadaa nuti goonu keessatti, obboleeyyan kiyya ka Islaamaa, aaqila ta'uu qabnaa. Maaliif yoo ammaan tana umrii Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam yoo laaltan, amata 60, amata 70 jiraata. Inuma anaa fi isinirraa hin dhokatuu gaa, dardara meeqa ka amata 19 gaggeessutti hin jirru karaa qabrii, obboleeyyan kiyya ka Islaamaa. Akkamitti umrii teenya tana dachaa hojjechuu dalagaa dandeenyaa ta jechuu irratti haasawa deemuun isin hin ja'a. Ta duraa, obboleeyyan kiyya ka Islaamaa, wanni godhuu qabnu keessaawoo ammaan tana baatiin nuti keessa jirru baatii Sha'abaanaati. Baatiin tuni baatii ibaadaati beeka, obboleeyyan keenya. Ramadaanaadhaaf training baatii keessatti goonu, namni aaqila jechuun nama zamana isaa waan keessa jiru nama beekan isin hin jaa, obboleeyyan kiyya ka Islaamaa. Aaqila namaati jechuun yeroo isaa nama beekeen isin hin jaa. Yeroon tun ni fiidii, obboleeyyan kiyya ka Islaamaa. Hin yaadannu kanuma dabaree miti, akkamitti masgiidi cufama koronaa miti fi sittiin koronaa eeshaan mana naanu koronaan mootummaa jirti malee as hin jirtu jennee hunnooti lal Ramadaana xiqqoo baatii takkaa fi guyyaa 3 qofaan nu hafe. Isaa wallaa masa baatii takkaa fi guyyaa 3 qofa kutee jira lal. Kan tana aaqila namaatii jechuun, obboleeyyan kiyya, nama yeroo isaa tana beekeen isin hin ja'a. Waan tokko lubbuu teessan dura tiyyaaf kan hin dhaabu. Hawaasa keessan keessatti adeero. Ogguu takka kan. Hawaasa keessan keessatti urjii taatanii yoo mul'achuu feetan, nama yeroo ajjeesuu itti beekameetu jira. Nama san waliin yeroo teessan hin fixina. Hawaasa keessaniif ani urjii taheetiin, nama addaa taheetiin mul'achuu fadhaa namni jee, haasawa isaa nama hin jirre wajjin hin fixu. Hattaa ammaan tana waan tana qoradhee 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 ilaalee, ijoollee masgiidaatii nama dura dhaabbannee nama gorsinaa warra jiru, isaanilleen ajallakumullah yeroo isaanii fixaniin isiniin jira. Akkuma waan hin jirretti amma laal dhufanii bar muwaadaraa na yaamanii, bar masgiida garii garii dhufanii na yaaman beete, bakka dalagatti naa dhufan. Yeroo dhufanii na yaaman bar silaa assalaamu alaikum warahmatullah, ana kamaan waalaikum assalaam warahmatullahi wabarakaatu. Eegasi ni beetaa gaa waan isinumaatu jira gaa ani waan beeku. Aya ustaad, guyyaa gaa arraan tana jum'ata magriiba irraa hanga ishaa'ii muhaadaraa akka nu gootu feenaa, isiniif mijjaawa? Ee, naaf mijjaawa. Eessa masgiidi keessan? Saabbiyaan. Eessa masgiidi keessan? Qafiira. Silkii wal jijjiirrachuu, assalaamu alaikum, jazaakumullah, fixannee bar silaamii hin deemuu na bira. Jaljaanii ta'an akkana dhufanii nan gaafatan, taa'anii haasawa godhanii gaafii biraa waan biraa haasawanii eegasii muhaadaraa naa himan. Wallaahi alladhii laa ilaaha ghayru, sifaa tana muslimni qabaachuu hin qabuun isiniin ja'an. Akkana tanumaan dura jeesan akkasuma ta'uu qaba. Gabaabsi gabaabsi, hin dheereessin. Abbaa feetan yoo yaamtan dhaqaati assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu isin irratti deebisaami. Eegasii yaada kee laa akkam fayyaa wal gaafannaa maarree laa akkanaa miti boo. Aboo, ummati Ameerikaa, Awurooppaan sadarkaa san tageesse haasawa mannaa guunii miti obboleeso. Hi, what's up, what's up, baafatee dhume. Eesh, maarree haaliin tee maal? Tana cufa rabshaa tana cufamoo laa hin jirtu. Nama aaruu jira bara akkana amman tana warra wanda biraa faanatti hin fidin. Oo, namayyuu lukkuun teessan sanoo akkami jirti hoo? Waayyuu basoo adurree tan qabdan isiin sanoo? Laa, adurreen teenya san duutee bara. Laa obboleessoo, akkanumatti moo bar nin beeyne bar nin goone. Mee laal, amma takkaan isinin jaa: laa ilaaha illallah wahdahu laa shariika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa alaa kulli shay'in qadiir. Guyyatti rasuulli keenya sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wal hadiithu fi sahihayni min hadiithi Abi Hurayrata radiyallahu anhu, hoggu 100 namni je'e laallee miti, sadarkaa isaa 10 isaaf ol fuuti, dilii isaa 10 isaaf irraa hayxi. Gabra afur ijoollee Nabi Ismaa'il irraa alayhi salaam nama taate akka nama bilisa isaaf baasetti Rabbiin isaaf lakkaawaa. Yoo namni akka isatti 100 jee yookaanuu isarra caalaa 100 jee malee, yoomal qiyaamaa akka gurbaa kanatti namni mindaa arkatu hin jiruu jee. Dhibban tana daqiiqaa meeqa keessatti jettan? Mee namni tokko na gargaara. Mal dhibban tana daqiiqaa meeqa keessa jettan? Eh? Aya. Aya. Inni ni ja'an saabo. Isin hin jettanii maali? Makalaakaa jira as keessa. Lammaa tasgan lama. Kincaa'u sirratti hin godhaa gajee. Daqiiqaa 10 keessatti 100 jechuu dandeessa. Daqiiqaa 10 keessatti. Amma daqiiqaa 10 miti bar, sa'aa 10 fixu jira bar namni, obboleeyyan kiyya Islaamaa. Nama yeroo isaa beekee yeroo isaa haa beeynuuni yeroo tana obboleessoo ni kuttiin sin jaa bar. Amma faa dur hangam takka deemtee hin beektu. Dheengaddaa amata 3 maarree jetta, amma 23 hangamii kutte. Lal san keessaa mindaa teenya dachaa wanni itti arkachuu dandeenyu, obboleeyyan kiyya Islaamaa, guyyoolee qopheeffamtuu taateetu jira. Guyyaa sana haa soommannuun isiniin jira. Tana laal, rasuulli keenya sallallahu alaihi wa alihi wasallam في المتفق عليه من حديث عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما: من صام ثلاثة يوم من كل شهر دي، نمني صومني قويا سدي، نمني قويا سدي صومني باتي شفراه، نمني قويا سدي صومني akka nama amata guutuu soommaneetii nun jaan obboleeyyan kiyya Islaama. Guyyaa 3 baatii jirturraa. Hadiisa kana hadiisa biraatitu hedduu takkaatu ibsa. Gabaabdutti Riyaadu Saaliin keessatti ammaan tan guyyaa 13, guyyaa 14, guyyaa 15 soommanuun jaalatamaadhaa je'eeti Imaamu Nawawiin rahmatullaahi alayhi rahmatan waasi'a hadiisa torba fide. Torban san keessaa takka qofaatu da'iif, obboleeyyan kiyya Islaama. Guyyaa sadeen baatii jirturraa yoo soommanne. Akka nama amata soommaneeti. Maaliif ni beektani? Guyyaa takkichaan nuti soommanne 10 nuu baay'isaa. 3 10 yoo dhoyte meeqa dhufte obboleeyyan kiyya islaamaa? Meeqa dhufte? 30 meeqaan dhoyne? 12 amata 300 fi guyyaa 360 hin dhufne. Amata soommante wallaamaan soommanne. Ati garuu guyyaa meeqa soommante? Baatii jirtuun siin ja'a bara. Dachaa umrii teenyaati arkanna akka nama amata soommanetti sii lakkaawaa obboleeyyan kiyya islaamaa. Keessaawota waliin jenne sha'abaanaamii amman tana. Isii tana keessa akka gaariitti rasuulli keenya sallallahu alaihi wa alihi wasallam khutubaan teenya insha Allah yeroo gubbarratti baane sadarkaa ji'a sha'abaanaati isa achirratti bal'inaan hojii laallaan isiniin ja'a. Isii tana keessa haa soommannu sha'abaan qofaa mitiira baatii jirtu guyyaa 3 yoo soommante mindaa tana argannaa sallu ala nabi. Aya tabiraa takkaa jira ammas ariifa isiitu nufan. Salaata subii eega salaannee booda taa'u hanga aduun baatutti. Eenyu beekaan tan? Salaata subii jama'aadhaan dhufnee eega salaannee booda hanga aduun baatutti yoo teesse mindaa ati argattu anaa miti kasi himu rasuulaatu si himaa sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Isma والحديث رواه الإمام أحمد في مسنده والترمذي في الجامع وابن ماجة في سننه بسند حسن لغيره رحمة الله عليهم رحمة واسعة من حديث أنس بن مالك وأبي أمامة الباهلي رضي الله عنهما أن لحبيب النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال من صلى الصبح في جماعة رواية من صلى الغداة في جماعة جد ثم قعد يذكر الله تعالى حتى تطلع الشمس ثم صلى ركعتين كانت له كأجر حجة وعمرة تامة تامة تامة. جي أبوليين كي سلامة. نمني صلاة سبيدا صلاة نمني صلاة فجريدا صلاة روايان تان صلاة بريدا نمني صلاة في جماعة توتا كيستي ثم قعد إيغنا كتائي يذكر الله تعالى الله أولاناتي أدو ذكروا كتائي حتى تطلع الشمس هم أدون باتوتي صلاة سبي صلاة تيمتي هنديمين الجي تايتي ذكري قل هم أدون باتو نمني كسي تاي إيغنا ركعة لما نمني صلاة akka nama hajjii fi umraa guutuu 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 godheetii. Hajjii qarshi kun 78 baastee dheexaa. Akkasii subii salaattee mindaan tun guddoon tun akkamitti argamtee ulamaa'iin hadiisa kana yeroo ibsitu obboleeyyan kiyya islaamaa ulamaa'iin salafaa hadiisa kanan ibsine ulamaa'ii ammaa tanaatituutu ibse. Isaan san keessaa nama lamaan isinii majaalawwan kiyya islaamaa maqaa isaaniitis isiniif hima hattaa yoo isaan kana baruu feetanis eessatti isaan argattanillee isiniif himaan isiniin jedha. Amma hadiisa kana yoo laallu gurra qaamaa dura gurra qalbiitiin na dhaggeessatan subii salaattee miti bakkuma teessu san achuma taa'i zikrii ganamaatiin kootu eeganaa qur'aanaa waan rabbi sii laaffise juuzota akka haa taatu 2 haa taatu qara'i hamma aduun baatutti aduun yeroo baatee miti ammas ka salaattu beeku. Daqiiqaa 10 15 booda eegaa hanga isiin muka eeboo dabarte jechuudha. Yoo salaatte ajrii hajjii fi umraa guutuu guutuu isii argattaa hoggu 3 jee rasuulli sallallahu alaihi wa sallam. Amma laal aalimtii tokko fadiilati sheekh wa doktor Muhammad Amin Ismail jaaniin hafidahullah waraa inni aalima warra Suudaan qanaata xaybaa jedhamtu chaanaalii xaybaa jedhamtutu jira. YouTube yoo seentanis Face yoo seentanis diishatti illee yoo seentan ni agartan xaybaa gubbarratti والله الذي لا إله غيره قيا الهدى سآسدي مائدة الرحمن بفي رحمانا قرآن بيك بفي الرحمن بوليسو ساعتك قوتو قرآن تفسيرك أبا يو بروغرام سندقيسي متى سلوكبا تفسير إيسا في ديجت في أمس بروغرام ما إيسا فتوى دوران ساعة وتكرر ترتي أما ساعة ميغا جيساني إنبيو فتوى إيسا مذهب أفر أدون تين مذهب والله هدوتك وأكبيتو سيقول يرو ديبس إني أكمي جيني بيتني آية رسول صلى الله عليه وآله وسلم بكتي سني راهن سوسينا جامتي مسجدني غوتونو مصلى جاما يو حديث كان نغيسنا ثم صلى ركعتين سنينجي ايغنا ركعه لما يو صلاتي جامي آية ايغنا جچون. Odoo zikrii godhuu ammaan tana zikrii salaataa subhaanallah hoggu 33, alhamdulillah hoggu 33, allahu akbar hoggu 33, laa ilaaha illallah wahdahu laa shariika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa alaa kulli shay'in qadiir ni qaraata gaa. Eeganaa qul wallaahu ahad hoggu 3, qul a'uudhu birabbil falaq hoggu 3, qul a'uudhu birabbin naas hoggu 3 qaraatee aayatul kursii teetis qaraatee bar. Yoo qur'aana hifzii qabaatte ee, yoo hin qabaanne ammoo qur'aanaaf ka'uun kee hin oolamu. Ee, yoo hafuurri sirraa ba'e uduu abaateetiti tajdiida haarayomsattee godhattamu kam? Ee, yoo tana cufa akkasitti goote guutuu isii harkattee jirtaa jedhe. Bakka irraa sossootus rakkoo hin qabu, masgiidni guutuun atiif si jaajaadhaa jee inni, obboleeyyan kiyya islaamaa. Ee, wallaahi alladhii laa ilaaha ghayru, rabbiifin ja'an isinin ja'a. Ammaan tanaan hin teenye malee arrallee hin galle. Wallaahi dhufee salaata hin galle an. Hanga aduun baatu san mi'aa isii san, wallaahi alladhii laa ilaaha ghayru, ni beeytaanii ni agarta, akka halaawaa dhamdhadhuun dhamtaa. Yoo ati namni gurbaan akkasi salaatee deeme, wallaahi alladhii laa ilaaha ghayru, gabbahee nama numan hamanneen sin ja'a. Gabbahee alatti nama arrabsumu abadanii amma akkanaami. Ani garuu ta isaatirra aalimticha guddaa tokkootu jira ammaan tana. Allaama Muhammad Hasan Wildaddadaw Ashinqiixi hafidahullah waraa. Inni ammoo hadiisa kana yeroo fassaru akkamitti fassare ni beektanii, obboleeyyan kiyya? Aalima warra Muriitaaniyaati. Fannii ilmii 53 hifziin nama qabu. 53 hadiisa rasuulaa sallallahu alaihi wa alihi wasallam garii khalqiin ati boo akkamitti kanatti haffazdee jaa. Inni obboleessoo sanadaan hadiisa cufa sii galchaan siin jaa. Nam 30 dhawee sii galchaan siin jaa bara. Inni maal jeeni beektaa? Wanni mindaan guddoon tun arkamte mee ilaali gaa. Hajjii fi umraa akka nama guutuu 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 godheeti jechuun achirraa sossohuu dhabuudha jee. Ni ulfaatti. Mee ilaali gaa, as bira salaatte. Assalaamu alaikum wa rahmatullah, assalaamu alaikum wa rahmatullah. Sossohuu dhabu. Haya, miila kee akkanatti teessa. Walitti deebisachuu ni dandeessaa? Ee, malee achi is duuba siquu. Achi deemuu. Ijoollee gariibaa itikaafa seentee masaakiinota waliin haasawan waan bira laa obboleessoo wannummaan mindaan tun argamte ayyaadiniin aan deeggaru yaada kanaan deeggare. Maaliif ni ulfaata, hedduu ulfaataa. Mee ilaali, obsatti haajamta. Akkuma jirtutti hafuu moo na hojirtanii obboleen kee? Akkuma jirtutti hafu hedduu ulfaata. Wannummaan mindaan guddoon tun argamteefuu tanaafii jee. Rabbiin nu haa laaffisu, obboleeyyan kiyya islaamaa. Yeroodhaan rafi. Wallaahi yeroon lafe sa'a 4 maarree yoo ta'e silkii ta'e cuccufadhuuti rafiin sin ja'a. Ni dandahamaa miti, akka ajaa'ibatti dandahamaan sin ja'a. Waan meeqaan isiniin? Lama. Ta sadaffaa jihaada godhu. Mindaa dachatti arkannaa jihaada. Tanaas hadiisa ka dabare tokko nuu hime, obboleeyyan kiyya islaamaa. Rasuulli keenya sallallahu alaihi wa alihi wasallam كما في الحديث الذي رواه الإمام مسلم في صحيح رحمة الله عليه رحمة واسعة من حديث سلمان الفارسي رضي الله عنه: رباط يوم وليلة خير من صيام شهر وقيامه. Faradoo qabatanii dhaabbatuun guyyaa tokko yookaan halkan tokko keessatti khayrun irra caalaadha min siyaami shahrin baatii soommanurra wa qiyaamihi baatii dhaabbaturraa nun jiru, obboleeyyan kiyya islaamaa. Wasanaatu jiraa miti dimbarii baanan sana xilaatni seenee akka gartee musliimoota hin miine, shamarran teenya akka hin miine, naamusa keenya akka hin balleessine, achi halkan tokko bar dhaabbachuun yookaan guyyaa takka dhaabbachuun baatii guutuu soommanurra, baatii guutuu leelii dhaabbachuurra caalaa jedhe. Tana maal jenna ammaan tana? Jihaadni hin jirtuu miti, obboleessoo? Qaama kiyyaas jabeesseetiin iimaana kiyyaas jabeessaa. Maaliif rabbiin jalla jalaalu rabbii akka rasuulli keenya sallallahu alaihi wa alihi wasallam nu himetti mu'mina laafarra mu'mina jabaadha jaalataa. Wa fi kullin khayrun, garuu isaan cufa keessattuu khayriitu jiraan hundi. Isii tana godhu hin dandeenyu akka waliin jenne, obboleessoo, ummata Filisxiin san gargaaruudhaan isiniin jaabar. Taana obboleeyyan kiyya ka islaamaa kamini beeytanii? Kurnan Zulhijjaa ramadaanaas rabbiin itti nu haa dhaqqabsiisu, Zulhijjaa sanillee rabbiin nu haa dhaqqabsiisu. Guyyaa 10n san yeroo dhufte insha Allahu ta'ala guyyaa san keessa jajjabaachuudhaan isiniin jaa. Irra hedduun namaa guyyaa 10n san sadarkaa isaa hin beeku, ni beekta. Laal tana Rasuulli keenya sallallahu alaihi wa alihi wasallam كما في الحديث الذي رواه الإمام البخاري في صحيح رحمة الله عليه رحمة واسعة من حديث ابن عباس رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم ما من أيام أحب العمل الصالح فيها أحب إلى الله تعالى. Guyyooleen takkaahu waa hin taanee je al'amalu saalihu dalagaan gaariin fiiha guyyoolee san keessatti irra jaalatamtuu gama Allah olaanaa taheetitti guyyooleen takkaa'uu hin jirtu. Ya'anii itti baana guyyaa kurnan san itti baana. Yeroo kana sahaabaan alayhim min Allahi ridwaan wala jihaadu fi sabilillah yaa ergamaa Allahi jihaadarrallee guyyaa 10 sanii caalaahi jedhaniin. Rasuulli Rabbii sallallahu alayhi wa alihi wasallam wala jihaadu fi sabilillah karaa Allah keessatti qabsoo bahuunu guyyaa 10 sanii wajji waliin qixxaatu illaa rajulun gurbaa tokko malee kharaja bimaalihi wa nafsihi wa lam yarji min dhalika bishay'in ji gurbaa tokko lubbuu isaatiin horii isaatiin kabehe malee eegana horii isaatii fi lubbuu isaatiinu waanuma takkaanuu ka hin deebine ka dirree san keessa shahiidee ta'e qofaatu caala malee dalagaa guyyaa 10 san keessatti daleedu guyyummaan takkaa'uu hin gayuu jee obboleeyyan kiyya islaama na jirtanii achiin nun haa gayu guyyaa sanii waliin laalla malee guyyaan sana obboleeyyan kiyya islaama ramadaana as deemu jiru kana insha Allahu ta'ala diddamman duraa akka caalu ni beeytanii nam takka quban qabu hatta nama rabbiin rahmata godheef malee gorsallee hin godhan yooniin sin jeeqamyata. Guyyaa 9ffaa san beeka guyyaa 9ffaa san namni soomane guyyaa 9ffaa amal lama dilii sirra guyyaa 10niin sin jaabar maaliif ni beektaa kurnan boodaa ramadaanni guyyaa 10 san ka caaluun jaalowwan kiyya ka islaamaa halkanii ni caalaa maaliif halkan keessa gaa leelatul qadrii jira gaa hin caalu guyyaa hunoo bar hadiisaa bar guyyummaan guyyaa san caalu hin jiru hattaa silaa namni maallaqa qabullee jaalowwan kiyya ka islaamaa ramadaana keessa zakaa kana taami silaa guyyaa san zakaa kannuu qabaa yoon sin jeekam jettu aqila haa taanuu tanaafin sin jee bar hadiisa gubbaa kan qaraane obboleeyyan kiyya ka islaamaa akkanuma gubbaa qaroota kan agarree carre carree takka laalaa keessa isii qarree sharhii as itti harkifadhu sharhii ulamaa'ii nam meeqaatu tuutu sharhii godhe nam meeqaatu tuutu sharhii godhe guyyaa saniin isinin jaa halkan 10 boodaa ka caaluun waan leelatul qadrii jenneeni miti sa'aa teessanuu isin irraan fudhadhu irra ammas umrii teenya dachaa isii mindaan arkannu halkan leelatul qadrii dhaabbachuudhaan isinin jaa rabbiin anaa fi isinuu warra ramadaana kana itti dhaqqabee soommanee keessatti ajrii guddoo arkatee ibiddarraa bilisa ba'e rabbiin waa godhuun isinin jaa halkan leelatul qadrii san dhaabbachuudhaa guyyaa tana cufa beeki bar bal'inaan akka gaariitti keessa deemnee haasofna ammaan tanan geessu maaliif ni beektaa leelatul qadri khayrun min alfi shahr baatii kum takkarra caaltii ja'an obboleeyyan kiyya ka islaamaa amataa yoo jijjiirre meeqa dhufte baraa meeqa dhufte 83 fi akkam ati 3 guyyaa marre amata maya ati 4 waa jennu ngami haya 15 diliin nurratti hin deemtu irra geessi isiisan amata toora 90 meeqa harkata jechuudha 8 amata 98 akka nama gaarii dalagetti sii lakkaawaa rabbiin jalla jalaalu rabbi ati garuu guyyaan dhaabbatte guyyaa meeqa guyyaa 10 san guututti haa dhaabbannu malee akka khalqii asii takkan agarree halkan 27 masgiida guutan eenyutuutu halkan 27 leelatul qadriin taatee fi hin beeku eenyutu isin hin jee eenyu isin hin jee hin dubbatanii tanaas guyyaa saniin isiniif hin hima rarraaseetiin agabarii ulamaa'ii waan jette cufaan sitti himan sin jaa halkan leelatul qadrii san ammaan haa qophooynuu sammuu teenya qaama keenya ruuhee teenya haa qopheeffannuu ni isin jaawar malee guyyaa san yoo dhufe wallaahi alladhii laa ilaaha ghayru hirriibaan dabarsitaa salaata shanan hin salaattu maalayyaa leelii dhaabbachuu maaliif hin qophooyne gaa ammaan tana leenjiin goone tireeringiin goone miti yoo ramadaanni dhufes akkuma nama gaafa kaaniiti obboleeyyan kiyya ka islaamaa nama ramadaanni yoo dhufe ulamaa'ii rabbaanii fi daa'ii saadiqoota. Wallaahi alladhii laa ilaaha ghayru, maallaqa addunyaa kana guutuu isinii kanninaa yoo jetteen, abadan baatii takkichaa tanaatu irra naa caalaa akka ja'an ni beetanii, obboleeyyan kiyya islaamaa. Maaliif gaa ji'a lalgaa baatii guutuu hulaan ibiddaa cufa, baatii guutuu hulaan jannataa bana. Shayxaanni ammaan tana nu taphatu hidhaa jira. Tana malee bar namni rizqii fi gammadu, obboleessoo, rizqii tana daraniiti jira. Baatii san keessa yoo chaarjii akka gaariitti guuttatu, baatii 11 guutuu akka deemtu chaarjii si gootuun sin jaa bar. Garuu yoo hin beene, akkuma agartu gaa kunno salaatu taraawii masgiida ni ilaalta, nam meeqaatu salaata, salfii lama oduu ramadaanni baatu si qaanfachiisan sin jaa, salfii takkatti hafte booddee. Ammaan tanaan haa qoqqoynuu fi guyyaa san yoo dhufte akkamittiin dabarsaa proogiraama haa baafannuufin sin jaabar. Safaaxaan godhina takka laal, waan inni isinii dhaamu asuma keessatti, wallaahi safaaxa salaata irratti safaaxaan godhina. Jecha takkichaa tanaan inni nurraa fixa. Ulamaa'iin salafaa milkii ni feetanii ja'aniititti wal gaafatan. Anilleen isiniin gaafa, obboleeyyan kiyya ka islaamaa, addunyaa fi akhiratti milkaa'uu ni feetanii? Rabbiin addunyaa fi akhiratti isin haa milkeessu. Waa sadii qabadhu narraa. Diliilee xixiqqoo akka dilii gurguddootti ilaalaa ja'a. Diliilee gurguddoo akka kufritti ilaalaa. Hellattuu diliileen garii kufritti nama geessitin sin ja'a. Sunnaa akka farditti ilaalaa. Namni salaata sunnaa akka farditti ilaale. Beeki, waan dinni islaamaa hin fidne bara haaree wanni fidnu hin jiru bara. Salaata fardii ni balleessa. Waan shanan tana naa qabatanii, isii tana yoo shanan tana goone, umrii teenya yoo ilaalte dachaa isii arkanna. Dachaa mee ilaal, hajjii amatarraa dhuftu. Ati hogguutu salaata subii salaattee yoo karaa mana keetii hin deemne, akka waliin jenne kana yoo goote, akkana arkattaan sin jaa, obboleessa. Baatii jirturraa guyyaa 3 yoo sommante ni dandahama, ajrii tana arkattaan isiniin jaa. Waliigallee miti? Anis kan hin dubbadhe, isinis warra dhaggeeffate warra dalagatu Rabbiin waa godhu. Anaaf isinuu Rabbiin addunyaa fi akhirattuu Rabbiin waa milkeessu. Yaadaa muraada keenya Rabbiin nu haa guutu. Dhukkubsataa keenya cufaatuu Rabbiin nu haa fayyisu. Nama nurraa dhukkubse cufaatuu Rabbiin nu haa fayyisu. Yoo nu keessa jiraatan Rabbi isaan haa fayyisu. Yoo haakimi jiraatan Rabbiin mana isaaniitti Rabbi isaan haa deebisu. Dhiiga isaanii irra caalaa dhiigatti Rabbiin isaaniif haa jijjiiru. Gogaa isaanii irra caalaa gogotti Rabbi isaaniif haa jijjiiru. Nama nurraa du'e cufaatiif Rabbiin rahmata isaaniif haa godhu. Qabri isaanii Rabbiin caffee caffee jannataa isaaniif haa godhu. Boolla isaanii boolla ibiddaa Rabbitti hin godhin. Galmee isaanii illiyyiinitti isaaniif haa galmeessu. Kitaaba isaanii warra mirgaan fudhatu Rabbi isaan haa godhu. Nutilleen hanga addunyaa tanarra jiraannu diina islaamaatiif warra jiraatu Rabbi nu haa godhu. Diina islaamaatiif warra jiraatu Rabbi nu haa godhu. Diina islaamaatiif warra dhaabbate Rabbi nu haa godhu. Diina islaamaatiif warra taa'u Rabbi nu haa godhu. Diina islaamaatiif warra ciisu Rabbi nu haa godhu. Khaatimaa teenya Rabbi nu haa tolchu. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى جميع المرسلين، واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.